Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleewwan kiyya qaqqaalii, bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya isin haa ga'u. Hadda waan bareeddu takka si hima. Faayidaa Rasuula Rabbii irratti, sallallahu alaihi wasallam, habiibii keenya irratti salawaata buusuun qabu. Namoonni hedduun miidiyaa kanarratti nabiyyii irratti salawaata buusa jedhanii ajajan. Kunillee Rasuula Rabbii irratti salawaata buusa. Faayidaan isaa ammoo ka Rasuula irratti salawaata buusi jedhuu fi ka buusu sanillee maali faayidaan Rasuula irratti salawaata buusuun qabu jettee osoo gaafatte namni deebisu muraasa jechuudha. Subhaanallah. Mee hadha faayidaa Rasuula irratti salawaata buusuun qabu si hima. Ulamaa'iin Islaamaa faayidaan Rasuula irratti, sallallahu alaihi wasallam, salawaata buusuu qabu faayidaa hedduu lafa kaahan. Ulamaa'ii san keessaa Ibnul Qayyim al-Jawziyyaan, rahimahullah, kitaaba isaa kitaab Jalaa'ul Afhaam fi Fadli Salaati Wassalaam ala Khayri Anaam kitaaba jedhu keessatti faayidaa 40 lafa kaahe. Rasuula Rabbii irra salawaata buusuu faayidaan qabu 40 keessaa ani insha Allah faayidaa muraasa si hima. Tokko, Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun faayidaan qabu imtithaalu amrillaahi, ajaja Rabbii jala deemutu keessa jira. Rabbiin jalla wa'alaa Qur'aan ofii kabajamaa keessatti suuraa Ahzaab ayata 56 irratti, "Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliima." Rasuula kiyya irratti salawaata buusaa yaa warra amantan jedhee Rabbiin nu ajajee jira. Gaafa salawaata Rasuula Rabbii irratti buusne ajaja Rabbii jala deemaa jirra jechuudha. Tokkoffaan ajaja Rabbiitiif masakamuu keessa jira. Lammaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu keessaa Rasuula Rabbii irratti salawaata takka buusuudhaan Rabbiin salawaata 10 sirra buusa. Ulamaa'iin akka fassaranitti Rabbiin salawaata gabricha irratti buusuu jechuun thanaa'uhu fil mala'il a'laa, gabricha san maleeykaa biratti yeroo 10 faarsuudha jedhan. Subhaanallah. Rabbiin guddatee waa hundaa ol ta'e kun maleeykaa qulqulluu, maleeykaa zikrii Rabbii qofa godhan, maleeykaa Rabbiin hin yakkine biratti maqaa kee yeroo 10 si faarsa jechuu. Faayidaan Rasuula irratti salawaata buusuu qabu sadaffaan, Rasuula Rabbii irratti salawaata takka buusuun Rabbiin darajaa 10 ol si fuudha. Afraffaan, Rabbiin toltuu 10 sii kataba. Shanaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu Rabbiin dilii 10 sirraa haqa. Jahaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu namni salawaata Rasuula Rabbii irratti buusuu heddummeessu guyyaa qiyaamaa shafa'aa Rasuula Rabbii argachuu warroota argatanirraa ta'a jechuudha. Subhaanallah. Torbaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu warroota guyyaa qiyaamaa teessuma keessatti jannata keessatti Rasuula Rabbiitti dhihaatan irraa ta'a jechuudha. Namni salawaata Rasuula Rabbii irratti buusuu heddummeessu. Subhaanallah. Saddeettaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu namni Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuu heddummeessu waan isa cinqe, waan isa yaachise keessaa Rabbiin isa baasa. Sagalaffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu waan inni yaade, waan inni barbaade akka inni argatuuf Rabbiin isa gargaara jechuudha. Subhaanallah. 10ffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu namni "Bismillaahi wassalaatu wassalaam ala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam" jechuudhaan eegalee eegasii Rabbiin kadhate du'aayin isaa sunillee akka qeebalamtuuf isa gargaara. 11ffaa, faayidaa Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuun qabu siraaxa irratti illee ifaa isaaf taati. Ifaa isaa heddummeessiti. Inni biraa, namni Rasuula Rabbii irratti salawaata buusuu heddummeesse Rabbitti amane jaalala Rabbii isaa fiddi. Subhaanallah. Namni Rasuula Rabbii irratti salawaata heddummeessu maybe fuula Rasuula Rabbii kenna. Rasuula fuulli isaanii goobana caala bareedu kana arguullee dandeetta jechuudha.